Oh, Yaanne waan sabni kun yaada isaa galmaan nuu gahe, waan Oromooti nu bira dhaabatu, waan saba uumtatti nu bira dhaabatu, waan nama uumtatti nu bira dhaabatu, waan lafa uumtatti nu bira dhaabatu, waan samii uumtatti nu bira dhaabatu, waan malkaa uumtatti nu bira dhaabatu, Waaqa bishaan kana uumte jedhee Oromoo Waaqa kadhata malee bishaan kanatti namanu. Waaqa bishaan kana uumte, Waaqa malkaa kana uumte, ati nuu dhagaye, ati nuu dhagaye, ati nuu dhagaye, ati jiidha kana uumte, ati nuu dhagaye, ati jiidha kana itti roobdee, rooba roobsitee maqarsitee jiidha kana qabanne malee jiidha kanatti namanu. Oromoon jiidha kana kan qabatuuf Waaqni roobee jiidha kana maqarsuunu waan addaati, waan ajaa'ibaati jedhee ajaa'ibsiifateeti jiidha kana qabatee kadhatu malee jiidha kanatti hin amanu. Waaqa kana uumte jedheeti ani inni amanu malee malkaa kanatti, bishaan kanatti hin amanu. Waaqa bishaan kana uumte. Namni bishaan malee hin jiraatu. Bishaan malee sabni lafa kanarra kan lubbuu qabus kan lubbuu hin qabnes lafa kanarra kan jiraatu bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Waaqa bishaan kana uumte jedhee kan kadhatu malee bishaan kanatti hin amanu. Garuu wanti biraa yookiin namni biraa yookiin amantoonni biraa Oromoon bishaanitti amana, margatti amana, mukatti amana jedhee ani tokkummaa Oromoo, waliigaltee Oromoon bakka itti wal ga'eetoo yaada isaa fi Waaqa isaa kadhatu jedhaniiti ani wannoo jedhan. Garuu Oromoon bishaanitti amanu. Waaqa bishaan kana uumte, Waaqa marga kana uumte, roobdee magarsite jedheeti ani inni kadhatu. Waaquma tokkicha ani inni kadhatu, Waaqa nama uume, Waaqa samii kana uume, Waaqa samii irra utubaa malee uume, Waaqa lafa isaa malee diriirsetoo namni irratti uumame kana jedhee Waaqa kadhatu malee jiidha yookiin marga kanatti yookiin mukatti yookiin bishaan kanatti hin amanu. Waaqa bishaan kana uumte, Waaqa marga kana uumte, Waaqa jiidha uumte, ati nuu dhaga'i. Waaqa jiidha uumte, ati nuu dhaga'i. Waaqa malkaa kana uumte, ati nuu dhaga'i. Bishaan kun waggaa arfan baranaas asuma jira. Asii warraanne guutuunsaallee akkanumatti jira. Waaqa kana uumtee akkanatti as geessite kana jedhee Waaqa kadhata malee Oromoo bishaan kanatti amanee yookiin bishaan kun Waaqa jedhee yookiin margi kun Waaqa jedhee marga kanatti amanu. Kana dhaloonni hamma jiru kun qalbeeffachuu qabna. Waan Oromoon dhalootumaa ka'ee, Oromoon dhalannaanuma amantiin kun barreeffama hin qabu, kitaaba hin qabu, eessaa dhufee aadaan kun aadaadha. Aadaan kun eessaa dhufee kitaaba qabaachuu qabaa jedhan. Gaafuma Oromoo sabni dhalli namaa lafarratti uumamu aadaan kun waliin uummata. Deebisaa kanuma. Namni dhalli namaa lafarratti uumame aadaan kun waliin uumama. Kadhannaan kunis gaafasuma waliin uumame. Deebisaa kanuma. Deebii karaa kitaabaa yoo sabni Oromoon Waaqa roobu, Waaqa roobee magarsu, Waaqa roobee magarsu jedha malee roobatti yookiin bishaanitti namanu. Waaqa bishaan kana uumtati nuu dhaga'i. Biyya keenya galmaan nuu ga'i. Tokkummaa keenya nuu cim. Qabsoo keenya, qabsoo waan yaadne, waan Oromoo yaadee biyya isaa irratti qabsoo isaa galmaan gaachuu falmachaa jiru galmaan nuu ga'i. Galmaan nuu ga'i. Kan qabsoo keessa jiru, bosona jiru, ijoollee qabsoo hidhattee bosona jirtu galmaan nuu ga'i. Galmaan nuu ga'i. Galmaan nuu ga'i. Nu bira dhaabbadhu. Fayyaa nuu ga'i. Gadaan gabbu. Ayyaanni nu haa guutu, kan facaafame nu haa margu, kan marge nu haa nyaachisu, qabsoo keenya bahaa lixa itti jiru Rabbi irra nu haa aansu, diina kaabaa dhuftee nu nyaachuuf jechu Rabbi miila ishee haa cacabu, achumatti nurraa haa dhaabu, nama irreeffannaa aadaa Oromoo keenya nutti achumatti nurraa haa qabu, kan namaan tuqnu keenya nurraa tuqe Rabbiin isa haa beeksisu, kan wallaalu haa baru, achumatti darbuun feenu keenya Rabbi nu haa tiksu, diina keenya achumatti nurraa haa dhaabu, kaayyoo itti jiru hundi keenya waan jirutti irraa galmaan nu haa ga'u, gadaa keenya hundaa nuuf haa argu, Waaqayyo nu haa gargaaru. Nagaan nu haa bulchu. Nagaan nu bulchu, nagaan nu haa godhu. Raagora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Waliigaltee nu haa kennu. Jaalala nu haa kennu. Tokkummaa nu haa kennu. Kan nu diigu nurraa haa qabu. Kan nu diigu nutti haa qabu. Kan wal biraa yaa'u isinitti haa qabu. Manaa tokko nu haa taasisu. Inan eebbisaa eebba qabbaa. Eebbisaa eebba qabbaa. Eebbi sinaa qabatu. Hulluu nan dursaa. Alaalatti mul'ata. Hulluu qabe ta'a. Gamaa gamanatti fa'a. Farda farda qabe ta'a. Irraa aanaa. Galaana Abbayyaa ta'a. Duukaa calalaa. Ijoollee kormaa ta'a. Bonaa ganna lalisaa. Umuriin keessan umurii irraa keessaa. Fayyaan keessa fayyaa gadamsaa. Horaa bulaa. Malkaan eebbifamee irreeffachuu ni dandeessu. Gaafadha. Abiya gamaru ba. Amasela ba. Jamugi. birra, lola male. Oya birra, dinan sodaate. Oya birra, harkasaan durganna. Oya birra, taphee baqasayyi. Oya birra, Oya birra, Oya birra, ishoo yaurraago. Oya birra, yadiga duwaago. Oya birra, ora maata korgacho. Oya birra, Oya birra, lasikata korgacho. Oya birra, Oya